Nagaan Waaqayyoo bakka jirtanitti isiniif haa ta'u. Kun sagantaa mana macaafa qulqulluu Bible Institute ifa Kiristoos yommuu ta'u, torbanoota 11 oliif bakka adda addaa teenyee barumsa waliin barachaa turuun keenya ni yaadatama. Dabalataas magaalaa Naqamtee keessatti torbanoota 4 hoteela Miiltoomitti obboloonni koo barumsa waa'ee baraadhumaa waa'ee macaafa barsiisa sobaa fi icciitii barichaa irratti barsiifamaa ture. Kibxata dhufu sa'aatii 10 irraa qabee hoteela Miilkoomitti itti fufaa. Guyyaa har'aa ganama dilbata kanaa waldaa warra wangeelaa Oromiyaa Dargeetti guyyaa guutuu waan itti fufuuf warri Naqamteef naannoo isaa jirtan akka hirmaattan isin affeerraa. Kanaafi kaayyoon macaafa qulqulluu keenyaa yookiin immoo mana barumsaa macaafa qulqulluu keenyaa icciitii barichaa beeku, barsiisa sobaa irratti dammaquu fi dhaloota gara dhugaatti gaggeessu yommuu ta'u, kunis ifa Kiristoos, dhaloonni ifa Kiristoos akka hubataniif kan hundaa'e yommuu ta'u, namni kamiyyuu ifa Kiristoos ta'uuf dirqama waan qabuuf hojiin kun hojii nama tokko yookiin immoo kaayyoon keenya macaafa qulqulluu banuu yookiin immoo kolleejjii banuu duwwaa otoo hin taane dhaloota dhugaatti agarsiisuudha malee kaayyoon keenya waatti argachuu yookiin immoo madda galiitti argachuu yookiin beekamtummaa kamiifiyyuu miti. Kanaaf dhalooti hundumtuu ifa Kiristoos akka ta'uuf kan hojjetamedha yookiin immoo hojjetamaa jiru waan ta'eef isinis karaa adda addaa deemanii obboloonni koo karaa sooshaal miidiyaas akkasumas karaa qaamaas barsiisaa waan jiraniif isinis bakka adda addaa teessanii akka hordoftan yookiin immoo nu deeggartanii biyyoota Awurooppaa, Ameerikaa biyya keessa warri jirtan miidiyaa kanaanis akka barsiiftan isin affeerraa. Nuni eenyummaarraa miti waanuma dubbisnerraa macaafa qulqulluu wal qabsiifnee barsiifna waan ta'eef lafa jirattanitti nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Torbeen dilbanni kun dilbata jalqaba bara haaraa waan ta'eef bara haaraa gaarii isinii hawwaa, dilbata haaraa gaarii isinii hawwaa, bara nageenyaa, bara tokkummaa, bara jaalalaa isinii hawwaa jedhee gara barumsa kiyyaatti otoo hin deemin dura macaafa qulqulluu Roomee boqonnaa 12 lakkoofsa 2 irraa akkas jedha. Fakkeenya jireenya bara isa darbuu kana duukaa hin bu'inaa. Jaalalli Waaqayyoo isa kam akka ta'e gargar baasuudhaaf yaada garaa keessanii haareffachuudhaan of diddiiraa. Jaalalli Waaqayyoo immoo waan gaarii ta'e, waan isa duratti fudhatamaa ta'e, waan akeeka isaa fiixaan baasus hubachuudha jedha. Ameen. Torbee darbee waa'ee globalizationii waliin wal qabatanii wantoota jiraniif dhufaa jiran bebbeekamoo ilaalleerraa. Isaan keessaa jalqaba irratti kan nuti ilaalle waa'ee fiilmiiti. Addunyaan kun har'a addunyaa fiilmii keessa jirti. Keessumaa bara itti haalonni fiilmii ergaa mataa isaanii qaban dhaloota dogoggorsan keessa akka jiru waliin ilaalleerra. Kanaaf fiilmoonni akka horor fiilmii dhaloonni gara jabinaan dhiiga akka dhangalaasaniif akkasumas immoo fiilmoonni ta'an baay'een isaanii gara cubbuun taanetti dhaloota kan geessanii fi baricha dhumaa kan saffisiisan akka ta'e baay'ee waliin ilaallee turre. Kanaaf dhaloonni baay'een gara fiilmii ilaaluutti adeemu malee gara hojii isaaniitti deemuutti amma dhiisan irra gahaniiru. Kanaaf dhaloonni baay'een fookasiin isaanii fiilmii gaafa ta'anii dadhabanii garuu gaafa baratan, gaafa tajaajilaniif, gaafa kadhatan baay'ee akka dadhaban. Kanaaf fiilmoonni har'a jiran baay'een isaanii baajeta guddaaf gatii guddaa kan itti baafaman dhaloota dogoggorsuuf akka ta'an. Keessumaa fiilmoonni warreen Holiwud keessatti hojjetaman takka aaktii dhugaa fakkeessanii dhaloota baay'ee boolla kan buusaa jiran hedduu isaanii waliin argaa akka turree fi torbee darbee Phaawulos akkas jedhee akka barsiise Xiimotewos 6:21 irratti wanta gaarii fakkaatee dhaloota irraa nama kaachisu irraa of eeggadhu jedhee akka barsiise dubbanneerraa. Inni lammaffaa irratti wantoota nu ilaalle waa'ee muuziqaati. Har'a addunyaa muuziqaa taatee
warshaalee babal'atan caalaa yookiin immoo guddina babal'atu yookiin hojii babal'atu caalaa addunyaan kun manni daansii fi manni ciffaraa baratti babal'atu keessa jirra. Kun immoo ergamni addaa ta'e sochii qaamaa miila harkaa fakkaatee ergamoonni ergama addaa kan qabu fiikasaa kan hin beekne har'allee tajaajila kana fakkaatee waldaa kiristaanaa keessatti faarfannaa fakkaatee dhaloota hedduu kan dogoggorsiisaa jiruu fi har'a namoonni baay'een yookiin illee faarfattoonni baay'een meeshaa muuziqaa yoo jiraate malee akka hin faarfannee fi kunis immoo bar duriitti isa faarfatamaa ture adda kan ta'u har'a meeshaa sagalee namaallee kan bareechu meeshaa muuziqaa jedhamee kan itti amanamu keessa jirra. Garuu inni guddaan nuni kan nuyi faarfachuu qabnu aadaa gamaaf gamanaa otoo hin taane hafuura qulqulluun deeggaramnee faarfachuu qabna. Sababni isaa kaayyoon keenya uffata keenya yookiin immoo sagalee keenya mul'isu otoo hin taane hojii hafuura qulqulluu isa dhugaa mul'isuu qabna. Har'a wantoonni jiran illee waldaan kiristaanaa taargeet gootee kan isheen hojjechaa jirtu akkatti qarshii argattee meeshaa bitattuuf mana ijaartu malee akkatti lubbuu dhalootaa oolchituuf wangeela lallabduuf baajetii isaas hin jiru. Lallabni lallabamus raajiin raajamus hundumti isaayyuu taargeet kan godhe waa'ee qabeenyaa waan mul'atu irrattidha malee waa'ee jireenya bara baraa irrattiif waa'ee lubbuu irratti hojjetamaa hin jiru. Kanaaf yeroo baay'ee daldalli wangeelaa gaggeeffamaa jiru yeroo ammaa kana daldala lubbuu otoo hin taane daldala qarshiiti. By the way, wangeelli kan inni daldalu lubbuu oolchuun malee qarshiittiin argachuun miti. Kiristoos Iyesuus dhiiga isaa qaraaniyoo irratti kan inni dhangalaase lubbuun itti ooluudhaaf malee qarshiitti akka argataniif miti. Har'a garuu dhugaan kun jijjiiramee waldaan kiristaanaas barsiifni barsiifamus hundisaa hiyyeessa gargaaruu wangeela lallabuu gararraatti miishinii adda addaa gaggeessuu gararraatti mana bareedaa ijaarrachuu meeshaa bareedaa ijaarrachuu fi waan hundumaa waan mul'atu irra baratti ta'e keessa jirra. Raajonni sobaa har'a baay'een isaanis hin ceeta hin tarkaanfatta kan inni jedhu waa'ee waan mul'atu irratti waa'ee qarshii waa argachuu waa nyaachuu irratti malee deebii kan jedhan hin jirani. Kanaaf konfiraansiin gaggeeffamu hundisaa lubbuu oolchuu irratti miti. Barri kun bara akkamii akka ta'e giloobaalaayizeeshinii duukaa wal fudhatee dhaloonni maaliin akka deemaa jiran hubachuu dandeessu siniyyuu. Dhugaa dubbachuuf addunyaa kana keessaa biyya keenya keessa gaafa dhuftan hundumtuu kakuu qaba garuu kakuun hin jiru. Hundumtuutti argachuuf jedhee namarratti raaja baasee wayii dhala nama hundumaa waaqayyo kakuu qaba namni kakuu hin qabneef hin jiru. Dhugaa dubbachuuf jechuudha. Garuu dhaloonni baay'een ati akkasidha jedhanii waan irraa argachuuf beekamtummaaf deemu. Dubbiin macaafa qulqulluu garuu ittiin beekamu otoo hin taane ittiin nyaachuu otoo hin taane ittiin jiraachuudha. Kanaaf har'a baay'een keenya waaqeffannaatu meeshaa fide malee meeshaa miti kan waaqeffannaa fide. Meeshaan jiraates dhibees Kiristoos Iyesuus dabarreeyyuu samii irratti waaqeffachuuf jirra. Kanaaf har'a addunyaan har'a meeshaa muuziqaa ta'ee jira jennee ilaallee torbee darbe qabxiiwwan kana lama ilaalle. Har'a garuu kan nu irratti taargeet goonu waa'ee uffannaa fi istaayilii uffannaati. Har'a addunyaan keenya keessa uffannaaf akkaataan uffannaa yeroo ammaa dhiyaataa jiru karaa itti seexanni dhaloota goomsaa jiru keessaa isa tokkodha. Sababni isaa dhaloonni hamma uffata isaaf gatii laatu qaama isaaf yookiin immoo jireenya isaaf gatii laatu. Kanaaf istaayiliin bara ammaa inni guddaan taargeet kan inni godhe uffata irrattidha. Uffanni uffannu jireenya keenya akka maater godhuuf eenyummaa keenya akka jijjiiruutti namoonni baay'een bifa kanaatiin baratti yaadaa keessa jiranidha. Kanaaf dargaggoonni baay'een uumama isaaniitti yookiin immoo namoonni baay'een uumamuu isaaniitti gammadoo miti. Kanaaf akka gammadoo ta'uudhaaf yeroo baay'ee uffata jijjiirratanii uffatu. Yoo uffata jijjiiran eenyummaan isaanii kan jijjiirame itti fakkaata. Uffata bareedaa uffachuu, meeshaa bareedaa qabaachuun yookiin immoo waldaa bareedaa qabaachuun bareedaadha. Garuu isa miti akkanan hin jechaa jiru. Kanaaf Waaqayyoo uumama tokko yookiin bifa tokko nuuf laateera. Bifa nuu laatee sanatti Waaqayyoo akkatti gammannee jiraachuun malee uffata hin taaneen ofii keenya dizaayinii hin taane wantoota dhoksaa keenya mul'isan uffannee deemnuuf miti. Kanaaf har'a addunyaan kun keessa addunyaa faashinii keessa kan jirtuufidha. Kanaaf addunyaan kun addunyaa dorgommii keessa jirti. Har'a uffanni jiranis dizaayinii isaanii wantoota adda addaatiif kan nama saaxiludha.
dhugaa dubbachuuf jechuudha. Har'a guyyaa guyyaadhaan faashiniin uffataaf gabaarra jiru biyyoota keenyaaf nu illee baay'een isaa gara biyya keenyaa koppiidha. Yaa uffanni keenyas jireenyi keenyas nyaanni keenyas baay'een isaanii koppiidha. Har'a dhugaa dubbachuudhaaf uffatoonni ciccitaa ta'an har'a gabaarra jiran lakkoofsan qabani. Uffatoonni ciccitaa ta'an qaama keenya surree keenya yookiin immoo shamarraf dhiira keessatti kan gargar hin qoonne uffatoonni ciccitaa kun qilleensa gashuu uuman yookiin waa biraa uuman otoo hin taane hiika mataa isaanii qabu. Haala ittiin cicciramanis yookiin immoo diizaayinii ittiin uratanis hiika mataa isaa kan qabudha. Warshooleen kaampaanonni baay'een hojjetanis diizaayinii mataa isaaniitiin ergaa mataa isaanii dabarfachuuf kan hojjetanidha. Har'a baay'een keenya Afrikaanonni baay'een eenyummaa keenyaaf aadaaf duudhaa keenya gannee inni kiristaanummaa iyyuu haafu aadaaf duudhaa keenya gannee kan westernizationii fudhachaa deemna, koppii ta'aa deema, waan hundumaa koppii fudhachaa deemna. Garuu ta'uus hin qabu ture. Kanaaf uffatoonni ciccitaan tokko inni asitti citus inni asitti citus inni jilbarratti citu hiika mataasaa qaba. Garuu baay'een keenya uffatoota kanarratti kan barreeffaman ergaa mataa isaanii kan qabani. Kaayyoo mataa isaanii kan qaban nuni garuu ejentoota kanaaf jara kanaaf ejentoota taanee jirra. Har'a waldaa kiristaanaa keessallee uffatoota kana kan uffatan hedduudha. Uffatoonni kun ergama mataa isaanii yookiin immoo viizinii miishinii mataa isaanii qabu. But we haven't understand uffati kun maaliif akka sararame jedhee yookiin immoo barreeffamni kun kaampaanii maalii akka bakka bu'a jedhee wanti itti barreeffameeru hin jiru. Aadaa Oromoo keessa asuma deemnee gaafa ilaallu aadaa keenya keessa barreeffama diizaayinii adda addaa qabuun argitu qulqulluuma isaati. Kanaaf baay'een keenya aadaa keenya daganne malee aadaan keenya uffata bareedaadha. Kanaaf har'a biyyoota guddatan keessatti shamarran haga qullaa deemuu gahanitti gaheera. Kanaaf tootaalii qullaa deemu jechuun danda'ama. Akka nama atileetota fiigicharra jiranii qullaa deemu qaama isaanii almost qaama saalaanii duwwaatu mul'achaa jira malee qaama saalaa duwwaa isaanii dhokfatan malee qaamni isaanii hundumtuu dhowwaa banaa yookiin immoo qullaarra jira. Biyyoota keenya keessatti immoo keessumaa gara Afrikaanitti gaafa dhufnu immoo baay'een keenya istaayilii raappee fayyadamnee karaa surree gadi butuudhaan yookiin bifa akkasiitiin fayyadamna. Yeroo baay'ee hiiki raappee is maybe different ta'uu danda'a. Amma namoonni tokko hiika raappee hin beekani. Biyya keenya keessa raappeen jira, surree gadi butanii shamarranis ta'e ammas qullaa deemuun baratti gahame keessa jirra. Raappeen bareedaadha, rakkina hin qabu, raappa'uu danda'a, garuu hiika raappee namni beeku hin jiru. Isti nama meeqatu hiika raappee beeka? Faranjiin yeroo baay'ee gaafa teessanii ilaaltan ol butatanii mudhii isaanii sitti hidhatu malee nama gadi butatu hin agarre. Afrikaanonni maaliif raappee gadi butanii hidhatu jettanitti fakkaata. Raappeen hiika gurguddoo sadiitti laatameefii jira. Just you can read it. Inni jalqabaa raappee jechuun normaalii daldala garbaa Afrikaa yookiin immoo triangle trade keessatti akkuma isin beektan Afrikaa irraa gara South Americaatti deemanii yookiin immoo gara Amerikaatti deemanii Afrikaanonni hojii qonnaa hojjetu turan. Kanaaf proposaalli inni jalqabaa dhugaan tokko taa'e isa kanadha. Kanaaf gara Amerikaa deemanii gaafa daldala garbaatiin deeman turan jarreen kun hin qotu turanii jedha seenaan isaanii. Kanaaf qonna yeroo qotan turan akka sangaatti qotaa turanii jedha. Kanaaf qonni iyyuu jalqabayyuu achirraa akka dhufe hayyoonni tokko lafa kahanii akka sangaatti bifa kanaatiin harkisanii gatiitti isaaniitiin akka qotaa turanii fi kanaaf bifa kanaatiin gatiitti isaanii sangooti akka sangaatti gaafa qotaa turan inni koffiyaa yeroo baay'ee koffiyaa raappee jedhamu immoo sangaa didaa beektu yoo ta'e sangaa didaan tokko yeroo baay'ee mataasarra kaanii ijjisa akka akkasin laallee hojjetama. Koffiyaan raappees immoo yeroo baay'ee fuuldurattidha. Kanaaf yeroo baay'ee yeroo qotaa turanitti jarreen kun sangaan osoo qotaa jiru dhaqeen bobba'aa hin jiru. Sangaan osoo qotaa jiruuti dhaqee bobba'een dhufaa jedhu otuma qotuu bobba'a. So during that time jarreen kunis otuma qotaa jiranii bobba'aa turan surreef gadi butatanii bobba'aa turanii jedha. Kanaaf hayyoonni maal jedhanii kaa'uu raappee jechuun ani gurraacha Afrikaa isa dhaabbatee bobba'u jechuudha jedhanii lafa kaa'u. Ani gurraacha Afrikaa isa dhaabbatee bobba'u isa qotudha jechuudha. Kanaaf yeroo baay'ee kan surree gadi butatee deemu South Africa, Amerikaa fi Afrikaa duwwaadha. Asia keessa, Awurooppaa keessa yoo deemtan, Amerikaa kaabaa keessa yoo deemtan nama surree isaa gadi butatee deemuun argartan. Faranjiin surree ishee ol butattee deemti.
Garuu Afrikaanota duwwaadha. Afrikaan akka aadaa isaaniitti fudhatanii ani garbicha Afrikaa isa dhaabbate bobba'uudha jechuudha. Kanaaf surree gadi butanii deemuun I am ready for the toilet yookiin immoo for bobba'uudhaaf nama qophaa'edha jechuudha. Haala kanaatii kichi tokko. Inni lammaffaa yeroo baay'ee Ameerikaa keessatti wanti baay'ee beekamaa ture homoseksuaaliin beekamaadha hiika lammaffaa. Homosexualiin kun yeroo baay'ee kan inni fidu intestinal tract syndrome yookiin immoo sphincter muscle isaanii bobba'aa qabachuu hin danda'u. Sababni isaa homosexual keessumaa warreen lesbaansii fi gay warra gay keessatti yookiin gaa'ila dhiiraa yookiin dhiiraaf shamarranii keessatti sababa karaa qaama hundumaa yookiin immoo isaan akka isaan jedhanitti any opening jechuun warra homosexual akka jedhanitti qaamni namaa bakki qaawwa kamiyyuu almost seksiidhaaf kan uumamedha jedhanii yaadu. Kanaaf funyaan namaa afaan namaa whatever gurri namaa waan hundumtuu kanaaf yaadu. Kanaaf yeroo baay'ee bobba'aa qabachuu hin danda'ani. Kanaaf yeroo baay'ee kan isaan fayyadaman dhukkuba intestinal tract syndrome yookiin immoo sphincter muscle pylorosii yookiin immoo mar'immaan inni gadi qabachuu waan hin dandeenye bobba'aa yeroo baay'ee kan isaan godhatan daayiperiidha. Daayiperii kana qaama isaaniitti godhatanii akka bobba'aan isaanii yeroo malee dhufneef qaama isaanii duubatti godhatu. Sababa kanaaf daayiperiin sun akka hin mul'anneef kaverii jechuudhaaf keessumaa sirbitootni Ameerikaa baay'een isaanii warreen gurraacha ta'an surree gadi butatanii deemu. Kanaaf kan isaan gadi butatan jaallatan yoo hin taane daayiperii isaanii haguuguuf jecha gadi butatu. Dargaggeessa Afrikaa garuu sirbitoonni Ameerikaayyuu gadi butatan jedhee surree gadi butatee deema. So ani surree gadi butachuu jechuun inni lammaffaan hiiki lammaffaa surree gadi butatanii deemu jechuun ani sirbitoo Ameerikaa isa homosexualii gaggeessu bobba'aa qabachuu hin dandeenyedha jechuudha. Kanaaf nuyi otoo hiiki isaa nuun galiin koppii pestii goona. Inni sadaffaa hiika yoo itti kallaatan daayiperiif yeroo baay'ee waggaa 130 warreen Israa'el Ijiptii keessa gaafa hojjechaa turan akka mudhiin isaanii jabaanneef qabattoo yookiin immoo mudhii isaanii yookiin sabbataan hidhatamee akka hin hojjenneef gochaa turan warri Gibxii. Kanaaf yeroo baay'ee mudhiin isaanii akka jabaatee dhalootaaf hin hojjenneef yookiin immoo qabattoo malee hojjechiifachaa akka turan hayyoonni lafa kaa'u. Kana jechuun jarri dirqamaan gabrummaa jala waan turaniif hojiiwwan adda addaa hojjetan keessatti mudhiin isaanii akka hin jabaanne mudhii isaanii laaffisuudhaaf karaa hundumaa mogolee isaanii cabsuudhaaf hojiin gurguddaan hojjetamaa tureera. Kana jechuun jarri sababa qabattoo hin qabneef hiiki isaa mudhiin isaanii laafaa turen. Kana jechuun daayiperii jechuun yookiin gadi butuu jechuun surree ofii gadi butuu jechuun inni sadaffaa ani mudhiin koo laafaadha jechuudha. Ani dadhabeera jechuudha yookiin immoo all the time hundi isaayyuu gara garbummaatti adeema jechuudha. Kanaaf dargaggoonni keenya surree gadi butee ni deemu surree ol butee adeemu. Namatu namatti nimne malee namatu sitti nimne yookiin immoo namatti anatti nimne malee nama surree gadi butee deemu maraatuudha. Yaa'u namatti mudhabe malee namatti mudhibabe hiika isaa wallaaluun keenya baay'een keenya koppii pestiin jalaateera. Kanaaf har'a faashiniin hordofnu baay'een isaanii hiika mataa isaanii kan qabanidha. Kanaaf kaayyoon keenya uffati keenya Kiristoos Iyesuusin mul'isuu qaba malee eenyummaan keenya Kiristoos Iyesuusin mul'isuu qaba. Gooftaan Iyesuus akkas jedhee dubbata macaafa Luqaas 12:23tti jireenyi nyaatarra hin caala dhagnis immoo uffatarra guddaa ni caalaadha. Kana jechuun dhagni keenya hammam nyaata keenyarraa fi yookiin immoo dhagna keenyarraa akka xiqqaa ta'e dhagni keenya immoo uffatarra akkam akka guddaa ta'e hubattu. Phaawulosis akkas jedha Efesoon 5:30 irratti nuyi bu'aa dhagna Kiristoos jedhee dubbata. Kanaafis dhagni keenya akkam guddaa akka ta'e hubachuu dandeessu. Kanaaf wanti hubatamuu qabu nuti uffatatti safarama toon taane uffata nuti safaramee bitamuu qaba. Yeroo baay'ee namoonni baay'een Kiristoos Yesuusitti of safaru otoo hin taane ofiin Kiristoos Yesuusitti safaruu barbaadu. Kan ta'uu qabu nuti Kiristoositti safarama malee Kiristoos Yesuus nutti safarama miti. Uffannis nuti uffatatti safarama otoo hin taane uffatatu safaramee nutti bitamuu qaba. Kopheen keenya lakkoofsa kophee keenyaatiin miilla keenya kunna otoo hin taane kophee laallannee safara miilla keenyaatiin kophee kunna. Kana wanti dhufu nurratti mejeriinsa nurratti ta'a toon taane nutu wanta dhufurratti ta'a yookiin ammayyummaa dhufurratti ta'a toon taane ammayyummaatu nu miijana toon taane nutu ammayyummaa miijanuu qaba.
uffata dhufutu nu madaala toon taane nutu uffata dhufu madaaluu qaba. Nyaata dhufutu nama madaala toon taane nutu nyaata dhufu madaaluu qaba. Identitii keenyatu sababni isaa nyaatarra caala uffatarra caala waan ta'eef. Yoosef uffata isaa caalaa dhagna isaaf gatii guddaa waan laateef uffata isaa haadha manaa Pooxifaaraatti laatee gadhiisee baqate. Sababni isaa uffanni isaa dhagna isaarra gatii xiqqaa waan qabuuf uffanni gabaarraa bitama. Dhagnu fi garuu gabaarraan bitamu. Uffanni irra dhufee borbada. Dhagnu fi garuu eenyummaan ofii jijjiiramu. Namni uffata isaatiin madaalama toon taale eenyummaa dhagna Kiristoos isaaf laateen madaalama. Harri garuu biyyi lafaa eenyummaa namaa uffata namaatiin madaalti. Suufii bareedaa laaltee gatii walii laatti. Gatii walii laachuu jechuun eenyummaa ofiin madaalu. Ani gatii sii laadhe gatiin qabu rakkina hin qabu. Ani gatii sii laadhe gatii sii laachuu dhiise daannootti maattera. Waaqayyo gatii siif haa laatu. Eenyummaa kees ol hin buutu eenyummaa kees gad hin buutu kun. Kanaaf haalonni jiran baroon ammaa kunis uffanni uffatamu qullaa deemuun kun boca qaamaa mul'isuun kun dhaloota adda addaa sagaagalummaa adda addaaf cubbuu adda addaa keessa kan buuse keessa jirra bara kana keessa. Kanaaf kajeellaa fooniif dhaloota baay'ee dargaggummaa yookiin moggaa'ee yeroo maleef cubbuu yeroo maleef sababa guddaa kan ta'e inni kun isa guddaadha. Har'a amantuu adda addaa keessatti illee namoonni gaafa gara amantaa isaanii deeman uffata bareedaaf dhagna isaanii uffatu deemu. Keessumaa waldaa kiristaanaa keessatti kan uffatamu har'a uffatoonni bakkeef keessa isaanii baay'een isaanii kan nama gaddisiisudha. Dur waldaa keessatti illee gaafa deeman uffata kabajamaa uffatu turan. Har'a garuu wantoonni sun badee uffatoota qullaa uffatan deemanii waldaa kiristaanaa keessatti jiraachaa jiru. Har'a akkuma jedhame waldaa baay'een isaanii gara Ameerikaa kana keessa bakka Luusferitti boo'ee waldoota hedduu keessatti qullaa deemuun akkuma baay'ate biyya keenya keessattis baay'achaa jira. Har'a immoo faashiniin tokko irra darbeeyyuu Waaqayyo keessa kee barbaada malee bakkee kee hin barbaadu hamma jedhamutti ga'eera. Uffata kee irraa maal qaba? Waaqayyo jireenya kee barbaada, laphee kee barbaada. Waaqayyoon kan kabachiifnu keessa keenya duwwaa otoo hin taane bakkee keenyaan hidhisa. Keessi damma yaasee keessa bareedee bakkeensaa yoo kosii ta'e gatii maalii qaba? Dhugaan siniin jedha. Gatii guddaadhaan ittoo yookiin immoo kalaankala bareedaa isaa hojjetamee yoo pooppotti sinii fideen siniif hin laatamu nyaatamu. Hamma fe'aa bareedu hoolichi hamma fe'aa bareedu qibsii yookiin kalaakalli pooppotti yoo sinii dhufe itti hin gammadamu. Keessi isaa bareedaadha bakkeensaa garuu kosiidha kanaaf itti hin gammadamu. Keessi kee bareedee Waaqayyotti gammaddee uffatti kee qullaa deemtoote Waaqayyo sitti hin gammadu. Siin akka pooppotti si lakkaa anaan akka pooppotti lakkaa. Wanti Waaqayyotti hin ulfaanne hundumtuu fuula Waaqayyotti cubbuudha. Keessi keenyas bakkeen keenyas illa Kiristoos. Jiraannes duunes nuyi bu'aa dhagna Kiristoos gaafa jedhu dhagna keenya duwwaatti gammada otoo hin taane uffata keenyattis hin gammada. Dubbiin keenyas Waaqayyoon afaan keenyas funyaan koo gurri koo rifeensi koo Waaqayyoon ulfeessuu qaba. Sababni isaa uffati kun uffati Yesuus Kiristoos hojii hojjeteera jedha. Mitiiree dubartittiin gaafa uffata Kiristoos Yesuus tuqxeen fayyite. Silazii uffanni koo kun hojii hojjechuu qaba. Hojii hojjechuu uffanni koo kun Kiristoosin ulfeessuu qaba. Kan ofii ulfaanne attamitti warra kaan ulfeessuu danda'a? Kiristoos Yesuus ittiin gammadne taanaan keessa hin jiraatu. Kanaaf har'a baay'een keenya maqaa Kiristoos kiristaanummaatiin uffata ciccitaa uffannee Kiristoos keessa malee bakki irraa maal qaba kan jedhu lakkoofsan qabu. Bareedaadha. Keessi isaa xibsiidha garuu bakkeensaa pooppoodha. Namni pooppootti nama laatetti hin gammadu. Kanaaf ati yoo keessi bareedee bakkeen kee fookkeessatti hin gammadu. Bakkeen keessi immoo afaan kee bareedee keessi kee akka sitti yoo fokkises Waaqayyo sitti hin gammadu. Waaqayyo kan inni gammadu keessi kees bareedaa bakkeen kees bareedaa. Akka raajota sanaa bakkeen isaanii uffati isaanii suufii bareedaa uffatu keessi isaanii summii isaan sin gammadu Waaqayyo. Summii afaan gaarii dubbatu uffata gaarii uffatu Waaqayyo waaqessu hin tajaajilu garuu keessi isaanii summii raajota yeeyyota ta'anii gogaa oolaa uffatanii sitti hin gammadu. Waaqayyo bakkees keessa keettis gammaduu barbaada. Kanaaf Waaqayyoon kan kabajju Waaqayyoon kan ulfeessitu keessa keef bakkee keetiidha. Har'a jiraanyu keenya keessatti macaafa Roomee 12 sumaan amma dubbisatti fakkeenya bara isa darbuu duukaa hin bu'ina jedha.
keessumaa immoo har'a uffati istaayiliin jiru biyyoota keenya keessa barattoota eebbifaman gaafa ilaaltan gara eebbaa jala gahanii uffatoonni uffataman baay'ee kan nama gaddisiisanidha. Dargaggoonni baay'een gaafa kampaasii jiran rakkina adda addaa keessa dabarsanii hin eebbifamu. Dhumarra garuu waan boqonnaa waaqayyoo fudhatan fakkaata. Kanaaf uffatan taane bara dhuma eebba jala uffatan taane kan uffatan dargaggoonni keenya yuunivarsiitii fi kolleejjii adda addaa keessaa hedduudha. Yaa obboleessa kooti eebbifami rakkina hin qabu. Eebba caalu bareedaadha. Digiriis eebbifami, maastarsiis eebbifami. Rakkina hin qabu. PhDs qabaadhu, saayintistiis qabaadhu ta'i. Fuula waaqayyootti dooktara baluun hin jiru, piroofeesara baluun hin jiru. Fuula waaqayyoo kan jiru ati mucaa waaqayyooti. Waan baratteef waan hin baranneef waan eebbifamteef tokko hin jiru, garaagarummaan hin jiru. Waaqayyoo mucaa koo baluu baran eebbifadha, baran hojii qabsiifadha jedhee waa'ee kee yaadu. Akka nuti itti yaannutti gaafa nutti eebbifamnu waaqayyoo nutti gammada nutti fakkaata. Gaafa ati maastersii fittu, digirii kee fittu, dippiloomaa kee fittu waan waaqayyoo sitti gammadu sitti hin fakkaatiin. Waaqayyo jireenya keetti gammada malee sadarkaa barnoota keetti hin gammadu. Gaafa ati gaa'ila uummattu yookiin mana bareedaa ijaarrattu waan ergamoonni waaqayyoo ilil jedhan sitti hin fakkaatiin. Ergamoonni waaqayyoo gaafa ilil jedhanii kan isaan ilil jedhan gaafati dhugaaf jiraattuuf gaafati lubbuu tokko gara Kiristoositti fiddu duwwaadha. Eebbifamuun kee waaqayyoon hin gammachiisu, waaqayyoon hin gaddisiisus. Jireenyatti jiraattu garuu guyyaa guyyaadhaan waaqayyoon gammachiisa, waaqayyoon gammachiisa. Eebbifamuu bara dhumaa jala geessee giraajuweeshinii kee jala geessee uffati kee waaqayyoon hin gaddisiisin qullaa hin deemiin. Situ eebbifame malee waaqayyooti eebbifame miti. Ati kan eebbifamte uffata gaarii uffachuun otoo hin taane barumsa baratteen eebbifamte malee uffataan miti. Jalqabayyuu eebbifamuu jechuun digirii tokko fixuu yookiin immoo sadarkaa barnootaa tokko tokkotti darbuu jechuun eebba otoo hin taane bu'aa eebbaati. Eebbi keenya inni dhugaan Kiristoos Yesuusidha. Wanni nun argannu barumsi eebbifamnu yookiin manni ijaarrannu yookiin wanni nuti godhannu eebba otoo hin taane bu'aa eebbaati. Bu'aa eebbaatti hin gammadiin kan ati itti gammaduu qabdu madda eebbaatti gammadi. Isa yaa'u isa burqicha maddisiisutti gammadi malee isa yaa'utti hin gammadiin. Bishaan yaa'utti hin gammadiin isa abbaa bishaanii ta'etti gammadi. Eebbifamuu keetti hin gammadiin isa abbaa eebbaa ta'etti gammadi. Kanaaf jireenya kiristaanummaa keessatti gaafa waggaa 5ffaa waggaa 3ffaa eebba keessee Kiristoos Yesuus Kiristoosiin hin buusiin yoo har'aa qabdee Kiristoos Yesuusin buuftee bor Kiristoos Yesuus si buusuu danda'a waan ta'eef ati abdii boriiti yaa dargaggeessa nana barattee digirii tokko maastersii tokko PhD tokko qabaattee bor dhalooti kun waldaan kiristaanaa gurguddoon harka keerraa eegu ati garuu waan xinnoo irratti Kiristoos Yesuusin hin buusiin. Eebbifami digiriis qabaadhu maastersiis qabaadhu rakkinan qabu gammadi galateeffadhu garuu uffati keef eenyummaan kee waaqayyoon haa ta'u. Kanaaf yeroo baay'ee barattoonni dhumarra gahanii waan tokkoof dhufnee waan lama barreedu. Kanaaf barumsaaf dhufne inni kan caatii bara inni kan waan hin taane bara inni kan dizaayinii bara. Ati garuu waan tokkoof dhuftee waanuma tokkoon bahi rakkinan qabu. Sababni isaa waan tokkoof dhuftee waan hedduun booda jira waan ta'eef eebba bareedaa jira. Inni kaan waan tokko dhufee waan lama bara. Inni kaan immoo waan tokko dhufee jireenya fuuraa divilooppii godhatee waan lama bara. Ati garuu waan tokko dhuftee waan barte sana adda baasadhu. Na eegilleetti har'a suufii kan uffadheen na eegi yafoon diimaa sana kan jirus jira. Sitti dhufaan jira yafoon diimaa kan jirus jira. Amma nyaatta. Bakkinan qabu foon diimaas nyaadhu. Bareedaadha warri foon diimaa nyaatan isaanitti haa tolu inni guddaan foon diimaa nyaachuu otoo hin taane jireenya diimaa jiraachuudha. Dhugaan siin jedha ati gaafa barumsa tokkotti eebbifamtu sadarkaa jireenya kee dabale otoo hin taane rakkina tokkoo rakkina biraatti dabarte. Qormaata chaapterii tokkoo fixee chaapterii biraatti dabarte malee lafarra rakkinni hinuma jira borus hinuma jira kaleessas hinuma jira. Lafti kun takkaa guuttee hin beektu namaa mijattee hin beektu.
ati beekis wallaalis addunyaan kun takkaan guuttu yoo barumsa fitte hojii dhabuuf jira hojii yoo argatte moddoo si rakkisa jireenya si rakkisa gaa'ila si rakkisa mana si rakkisa waan hunda si rakkisa kanaaf borus gara kiristoositti deemta waan ta'eef karaatti hin buusiin doonii isaarraan bu'iin uffati kee kiristoos yesuusin eebbi kee kiristoos yesuusin haa ta'u. Inni lammaffaa waa'ee uffataa laalle inni lammaffaa waa'ee dibataati. Kanaaf waa'ee dibataa irratti wantoota addunyaan kun promotion guddaa isheen jirtu keessaa tokko waa'ee dibataati. Har'a addunyaan kun addunyaa kosmootiksii taatee keessa jirti. Is common in addunyaa hundumaa keessatti waa'een dibataa koomenii ta'ee jira. Dibatoonni kun baay'een isaanii guutummaa guututti gogaa namaa jijjiiruu danda'u. Kosmootiksii har'a gosa 100 hedduu kan jiran qorannoon mul'isa. Kanaaf kosmootiksii keessaa suuqonni baay'een isaanis kosmootiksiidha. Promoshiniin har'a miidiyaa irratti gaggeeffamu baay'een isaa dhala namaa gargaarurraa waa'ee promotionii kosmootiksii bahutu caala. Hiyyeessa gargaarurraa yookiin immoo waa'ee barumsaa dabarsuurraa yookiin immoo dhaloota waa gochuurraa promotionii baay'een isaa guddaan kan inni taarget godhe akkamitti kosmootiksii oomishnaadha. Kanaaf warshooleen addunyaa baay'een isaanis taarget kan godhan inni guddaan promotionii kosmootiksii irrattidha. Kanaaf addunyaan kun addunyaa kosmootiksii keessa jirti jechuudha. Kanaaf kosmootiksiin baay'een isaanii oomishamaa jiran nama adii gurraacha gochuu gurraacha immoo adii gochuu yookiin bifa namaa kalarii addaatti jijjiiruu akka danda'an. Kanaaf dhalli namaa yeroo ammaa kana baay'een isaa bifaaf eenyummaa waaqayyo isaa uumetti baay'ee gammadaa miti. Kanaaf inni adii ta'e gurraacha ta'uu barbaada, inni gurraachi immoo addaachuu barbaada, inni diimaan immoo xinnoo gurraacha ta'uu barbaada. Addunyaan kun nama bara rakkisaa keessa jirti. Kanaaf ani yoon gurraacha ta'e addaachuun barbaada, inni adiin immoo gurraacha ta'uu barbaada. Sababni isaa maajoor qorannoon akka mul'isu namoonni baay'een uumama bifa isaaniitti baay'ee gammadaa miti. Quba harka isaaniitti, rifeensa mataa isaaniitti yookiin immoo bifa isaaniitti baay'ee gammadaa miti. Maajoritiin nama gammadaa miti. Kanaaf dizaayinii biraa barbaadu. Kanaaf yeroo baay'ee dibata akkasii hidhii isaanii, nyaara isaanii, fuula harka, qaama adda addaa isaaniitti yoo dibadhe ani nama haaraa ta'ee yookiin immoo eenyummaa haaraa qabadheen baha jedhanii yaadu. Nama addaa ta'u dizaayinii addaa uffachuu nama addaa ta'u. Kanaaf dhalli namaa har'a kun boca ishee guyyaa guyyaadhaan keessa jijjiirti. Kosmootiksiin kan dadhabe immoo har'a yeroo baay'ee giraaftiikiin yookiin immoo giraaftiingiitiin immoo sarjariitiin namoonni baay'een dizaayinii gogaa isaanii illee baratti jijjiirachaa jiran jiru. Har'a pilaastik sarjariin baay'atee namoonni adiin gogaa isaanii bakkeetti gargashaa jiru. Fakkeenyaaf akka sirbituu Ameerikaa Mikaa'el sana fa'aa jechuudha. Kanaaf baay'een isaanii kalarii nutti laatametti yookiin waaqayyo nu uumetti baay'ee gammadoo miti. Namoonni baay'een kosmootiksii yookiin immoo dibata kana gaafa fayyadaman waa'ee dibanni kun eessatti oomishama maalirraa oomishamaaf eenyutu oomisha kan jedhu takkaaf hin gaafatu namoonni baay'een. Dhugaa dubbachuuf har'a dibatoonni baay'een meeddiin hin qabani. Let you check. Whatever solution haa ta'u, suspension haa ta'u, sadibamu haa ta'u, saliqinfamu haa ta'u, whatever daakuu haa ta'u, powder haa ta'u. Kan nyaara haa ta'u, kan funyaanii haa ta'u, kan fuulaa haa ta'u, kan whatever dibatooti baay'een har'a kosmootiksoonni jiran maajoriitiin isaanii meeddiin hin qabani. Uffati har'a uffannu baay'een isaanii meeddiin hin qaba. Nyaatumti nyaatamullee meeddiin hin qaba. Iddootti oomishame qaba. Garuu kosmootiksiin baay'een isaanii meeddiin hin qabu. Sababni isaa kosmootiksoonni baay'een bebbeekamoon isaanii kan isaan hojjetaman namoota galaana gidduu jiraataniif eenyummaan isaan hin beekamneef madda hin beekamne irraa akka hojjetaman qorannoon lafa kaa'a. Googilii irraa galaatii kosmootiksiin kun yookiin chaapistikiin kun lippistikiin kun whatever paawudariin kun meeddiinii qabaa jettan yoo ilaaltan meeddiinii qabu baay'eensa kan qabu garuu jira. Let you check it. Dargaggoonni keenya irraa kan inni beeku suuqii eenyurraa akka bitee fi maqaa kosmootiksii sanaa beeka eenyurraa akka bitee magaala kamirraa akka bitee beeka malee eessarraa eenyuun akka oomishame wanta beeku hin qabu. Outcome yookiin immoo consequencein yookiin har'a dibatan rifeensa kootti dibadhu dibatan fuula kootti dibadhu nyaara kootti kuulatti dibadhu kun yookiin hidhii kootti dibadhu kun outcome isaa maal fida yookiin immoo side effect isaa maal fida jedhee wanta beeku hin qabu.
har'a kosmootiksoonni diban baay'een isaanii jalqaba nama bareechuu jalqaba uumama haaraa godhuu dhumarratti garuu bara dulluma ofii fuula shaakartaaf jireenya adda addaa keessuma kaardivaaskulaariyyuu kan fidan hedduun isaanii dhukkuboota kaardiyaak yookiin immoo onnee haga hidda dhiigaa kan miidhan hedduun isaanii jiru fuula namaa gogaa namaa jijjiiranii dhukkuboota hedduuf kan nama saaxilanidha baay'een isaanii. hayyuun takka ammaa akka jedhetti har'a kosmootiksii tokko keessatti keessumaa kosmootiksoota galaana qixa lamaanitti hojjetaman keessatti kosmootiksii tokkotu seexana torbatti hojjetamaa jedhe yeroo darbe tokko seexana tokko irraa iyyite maal irraa qabatte ennaan qodaa koo dibatteetti funyaan isheetti dhiisheetti jettee irraa iyyiti turte argeeran. amma ni kosmootiksii dibachuun bareedaa mitiin jedhu uffata uffachuunis bareedaa miti siniin hin jedhu kosmootiksiin keenya nuyi dibannu bareedaadha bareeduu qabna wanta ulfina waaqayyoof ta'uu qaba malee bareeduun uffata gaarii uffachuun ta'uu hin qabu siniin jechaan jiru yookiin immoo kosmootiksiin fayyadamiina jechaan jiru ኮስሞቲክሳችን የምንጠቀመው እግዚአብሔርን ማክበር አለበት it should have to be respect the God it should be for the glory of the God it should be adore the name of the God it should be a respect in front of the God እግዚአብሔር መደሰት አለበት ዋቀዮት ይገመዱ ቀባ ከናማል ራከ ቢተመን በኩን ድርቀመዳ ከናፍ አይደንቲቲን ኬኛ ቢፈዲበነን ኮስሞቲክሲን ጨለቂ ፈመቶን ታነ ቃም ኡማ ዋቀዩን ላቴን ጨለቂሱ ቀባ kaninitti bareennu nuti yoomiyyuu ayyaana waaqayyoo malee kuula bakkeetiin miti ayyaanni waaqayyoo yoo sirra jiraate ati fokkisiyyuu hin barbaadamta abiddi waaqayyoo sirra haa jiraatu ayyaanni waaqayyoo simboon sirra haa jiraatu hamma fe'iyyuu godoomi dhaloota gidduutti barbaadamta hamma fe'iyyuu dibadhuuti akka nama warshaa keessaa bayetti bakkeetti mul'adhu addunyaan sinsimattu yoo ayyaanni waaqayyoo sirra jiraate malee sababni isaa har'a dibattee har'a nama warshaa keessaa bahe fakkaatee yoo dhalootatti baate har'a wanti warshaa keessaa bahe boru sirraa bada ammas borus warshaa keessaa akka nama bahetti siroo saayikilii gaggeessaaf ta'a jireenyi saayikiliin taane gaggeessaaf ta'a obboleessa obboleetti kosirteen hima kan sirraa calaqqisuu qabu kosmootiksii baraan dhufee darbotoon taane ayyaana waaqayyooti wallalles beeknes guutes irrattes dheerannes gabaabbannes furdannes mijates mijachuu baates kan nuti ittiin calaqqifnu ayyaana waaqayyooti uffanni kee yookiin immoo dibanni kee yookiin wanta ati gootu hundumtuu sadarkaa kee ibsu kan sadarkaa kee ibsu eenyummaa isa Kiristoos keessa jirudha qabeenya amma fee qabaadhu beekumsa amma fee qabaadhu addunyaan harka siifaa rukuttu waaqayyo keessa jiru taanaan gatiin qabu waaqayyo jireenya kee keessa jiraachuuf immoo ati wanta waaqayyo godhu hojjechuu qabda kanaaf peer influence jiraachuu danda'a hiriyaa gadheen amala gaarii mancaasa jedhamee barreeffameera macaafa moototaa isa jalqabaa 12 irratti iyyuu Rehoobaam gaafa abboonni warri Israa'el dhufanii maal goon abbaan kee akkas nu rakkise wanjoo gaarii wanjoo guddaa nu rakkaayetu ati immoo nu salphisi jennaan inni immoo namoota gurguddoo gaafachuu dhiise hiriyaa isaa wajjin guddate gaafate maal jennaan hin gowwoomta ennaan hin gowwoomta jedhani maannaan akka jettu ennaan ani immoo dachaa sinirran kaa wanjoo dachaan sinirra kaa jedhi ani isin abbaan koo qacceen sin garafaa ture ani immoo qaccee piins of priis yookiin immoo wanta waraan yookiin immoo qaccee ta'ee funyaan sarratti dachaa I don't know piins of yookiin immoo ishee waraantu dachaa qabu ittiin isa waraantu nan si waraana ittiin sin garafaa jedhe torban qabaayira afaan oromoonsa ittiin nan si waraana jedhe namichi hayyootan gaafanne hiriyaasaa gaafate hiriyaasaatu gorsa biyya immoo bulcha har'a siinan jedhe hiriyaan kee akkasin gootu siin jechuu danda'a hiriyaa gaariin hiriyaa gadhee nama gaarii mancaasa hiriyaa keen ilaalin addunyaa gaariin addunyaan fakkaatiin ollaa keen fakkaatiin mamse kan nuti fakkaachuu qabnu Kiristoos isa qaraanii irratti dhiiga isaa dhangalaasedha isa fakkaadhu moodeliin keenya Yesuus Kiristoosidha malee ollaan keenya kosmootiksiidhaan akka nama warshaa keessaa ta'e nuti kosmootiksiidhaan akka warshaa nama keessaa ta'een ta'uu hin qabnu kan nurraa calaqqisu ayyaana waaqayyooti simboo waaqayyooti malee har'a yeroo baay'ee amma lippistikiin addunyaa keessa jiru baay'eensaa diimaadha maaf diimate dhiiga dhangalaasu jechuudha diimaa hiikisa kanaaf lippistikii baay'eensaa diimaadha diimaa dhiiga dhangalaasu jechuudha kun mallattoo ani dhiiga dhuguuti jedhu mitiidha warri illuminaatii
diiminni kamiyyuu kan inni agarsiisu mallattoo dhiiga dhuguuti. Kanaaf hidhii keenya akka malee itti dimnee humnaa ol yoo itti dimnee deemne ani dhiiga dhuga jechuudha hiikan qabu. Dhiiga dhugdaa dibadhu rakkina hin qabu dhiiga dhuguu barbaadda taanaan. Har'a immoo amma immoo inni diimaan hafee gurraacha ta'eera. Baay'een isaa immoo gurraacha faltii fakkaatu dibama kun immoo dukkana jechuudha. Ani ilma dukkanaati yookiin ani intala dukkanaati jechuudha. Keessumaa shamarran keessatti baay'ata. Ani intala dukkanaati jechuudha. Ani mucaa seexanaati yookiin immoo mucaa dukkanaati jechuudha. Waan hiika isaa hin qabne nuti copy paste hin goonu. We are original in the front of God. Macaafa Phexros 3:3-4 akkas jedha. Of kuuluun keessan wanta alaan mul'atu hin ta'in jedha. Garuu of kuuluun keessan in hin banne jedha. Keessoo namummaa keessanii isa dhokataadhaan haa ta'edha. Kanaaf obboleessa koo obboloota koo sinin jaalladha. Kosmootiksiis fayyadama, uffatas bareedaa fayyadama, bareedaa simboo qabaadha. Kan dursu garuu haa dursu. Kan dursuu qabu ayyaana Waaqayyooti. Simboon biyya lafaan darba. Dargaggummaa keenyatti Waaqayyoof taane bara dulluma keenyatti Waaqayyo nuu ta'a. Uffanni kee nyaanni kee Waaqayyo naa ulfeessu. Sadarkaan barumsa kee Waaqayyo naa ulfeessu. Maatiin kee Waaqayyo naa ulfeessu, jireenyi kee Waaqayyo naa ulfeessu. Nuni gara addunyaatti fiigna toon taane addunyaa gara keenyatti fiduu qabna. Be an influential. Ati nama dhiibbaa uumu ta'uu qabda. Waldaa kiristaanaa keessa jirtutti biyya jiraattu keessatti addunyaa uumi. Addunyaa waliin hin fiigiin. Sababni isaa fiigicha ati fiigduuf warri kaan fiigan tokko miti. Sababni isaa galma kee xadda. Galmatti fiigdu yoo beekta ta'e karaa itti fiigdu beekuu qabda. Warri fiiganiif hin fiigiin. Baree jetteef hin ka'iin. Galgalaa jetteef hin rafiin. Ati ogeessa ta'i. Ogeessi bahaaf dhiya biiftuu beeka. Yeroo warra kaanitti dukkanaa'u siif bari'uu danda'a. Yeroo warra kaaniif ammoo sitti dukkanaa'uu danda'a. Kan kee adda, fiigichi kee adda. Kanaaf akka namaan ta'in. Kanatti ta'uu qabdu akka Waaqayyo jedhe haa ta'u. Kanatti ta'uu qabdu akka Waaqayyo siin jedhe haa ta'u. Kanatti ta'uu qabdu akka Waaqayyo siin jedhe ta'i. Isaaf ta'i siif ta'a. Waaqayyoon kabaji. Dhabiyyuu rakkadhiyyuu beelay. Rakkinni jiraachuu danda'a. Idduma jirutti Waaqayyoon ulfeessi. Lafarra yeroo gabaabaa jiraanna. Hamma jirutti gaan gaarii hojjenna. Dabarree bara baraa mootummaa Waaqayyoo keessa jiraanna. Galgala keenya samii irratti ilaalaa jiraanna. Rakkinan qabu har'a rakkinni keenya bukkee keenya du'i jiraachuu danda'a, gaddi jiraachuu dandeenya. Garuu yeroo itti ol butamnu hin beeknu. Obboleessa koo obboleetti koo gammadi. Waan inni guddaa Waaqayyoo fayyaa sin dhowwatiin. Nagaa sin dhowwatiin. Yoo nagaa qabaatte addunyaaf taata waan ta'eef. Isinin jaalladha. Torbee dhufu. Istaayilii rifeensaa irraa qabee waa'ee dorgommii ispoortii waliin laalla. Hammasitti nagaan naa ta'a. Barri 2021 bara moo'ichaa, bara tarkaanfii, bara milkaa'inaa, bara itti ceetan biyya keenyaaf lafa keenyaaf bara nagaa haa ta'u. Ayyaanni Waaqayyoo bara hamma bara baraatti isin hunduma keenyaa wajjin haa ta'u. Shalom. Sinin jaalladha. Ameen.